Kun radio sa dalewa lagun ma oromiat. Radio sa dalewa lagun ma oromiat. Sa gantay sa turbani tiro tok. Dilba sa gargala kesa. Akala kop sa oromot. Sa turba hangga turba palakat. Akala kop sa basyat ammo. Sa toko hangga toko palakat. Dambali gababa. Meter bandi kuraja. Kalau herzi kung kau terbab, ibas adeti shantamar tisni divers, amma jel kau. Radio on segali walab maormia, akhir kau absu kan sabor mobil sab, biyor mau walab. Senar demokrasi fak ambul deh bisa nigeri abu bolam deggar. Akhir kau absu kan abal di sufis hujat. Bermadum man oromo, dap, tiga belah ilman oromo ugu majed aman. Agi fatu ta isas, warga mak ali kan afka kasu. Carrak kun radio segala walabumma oromia Yo ya takki fatto takinya kabajam para faya hari sada sadit demi top para kumana ma kuraja qopile kenya rake satti sinke summe sun kan sin fana turus ani buli bakoti inna bulji sar cha bulji sonni magala hala qabatamana no isani feda isilanno ummata magala isani akkasumas baasii kanaan wal qabatee jiru ilaalcha keessa galchuudhaan afaan hojiidhaaf ni ta'a jedhanii fayyadamuu ni danda'u jedha. Akkamittiin kana ofirratti barreessee fida maalii jiran jedhu sana na yaaddis waa'ee hidhannoo waa'ee waraanaa tokkittiin tokko hin kaanne yaa'ni akkasii jechuudha. Waan uummanni keenya barbaadu immoo waa'ee waraanaa ijaaruuti. Waa'ee humna otoo hin kaasin, waa'ee akkatti waraana ijaaru, akkatti uummanni kun rakkina jalaa bahu otoo hin kaa'in, waa'ee seeraa barreessuun nama qaanessa. Anis odaa sabaatti dhaggeeffattoota keenya harka fuune. Kan amma dhageessan ammoo kora dhiyeenya kana Oromo Leadership Convention jedhamuun Atlaantaa Joorjiyaa irratti gaggeeffame irratti hundaa'uun gaafiif deebii hirmaattota qorichaa keessaa kan tokko ta'an Dr. Gizaachoo Teessoo waliin taasifne keessaa sagalee fudhatamedha. Kunis qophii keenya waltajjii maree keessatti kan isiniif dhiyaatu ta'a. Dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaaf qophilee biroos ni qabna. Waalleefuu aga xumura sagantaa keenyaatti turtiin keessan waliin haa ta'uun hafeerraa keenya. Baliin oduu keenya guyyaa har'aaf dursa gara falmattuu lammiitti haa jenna. Kaabinootni fi hidhattootni mootummaa koloneeffataa wayyaane Oromoota godina Arsii lixaatti luula jabaa bananii jiraachuun yoo dhaga'amu haaluma kanaan manneen kaabinootaa yeroo mormiin mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu geggeeffamaa turetti ibiddaan barbadaayan humnaan ijaarsisuuf tokkoon tokkoon abbootii maatii aanota godina Arsii lixaa irratti qarshii 350 hanga qarshii 1,000 itti muruun dirqiin kaffaltiisaa jiraatuun dhaga'ameera. Kun kanaan osoo jiru kaleessa sadaasa 26 bara 2016 galgala immoo achuma godina Arsii lixaa magaalaa Shaashamannee ganda duwwaa 2 jedhamuun beekamu keessatti manneen jireenyaa ilmaan Oromoo loltoota wayyaaneen sakatta'amaa buluun yoo dhaga'amu haati ilmaanii kan abbaan warraan ishee hidhaa jiru tokkos meeshaa abbaan manaa kee dhoksee jiru baasii jedhamuun erga reebamtee booda achirraas bakka hin beekamnetti loltoota wayyaaneen fudhatamu. Odeeffannoon maddeen keenya qabatamoo magaalaa Shaashamannee irraa arganneen beekuun danda'ameera. Oduu keenya birootiin aanota godina Wallagga lixaa kanneen akka aanaa Hoomaa, Gimbii, Ganjii, Laaloo Agaloo, Haruu, Laaloo Assaabii, Najjoo fi kanneen biroo keessatti mormiin mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu geggeeffamaa tureef ammas itti fufeen walqabatee tibba kana tarkaanfiin sabboontota ilmaan Oromoon ergamtoota wayyaanee irra fudhatamaa jiraatuun yoo gabaafamu gama biraatiin ammoo dararaan hidhattoota mootummaa koloneeffataa wayyaaneen ilmaan Oromoo irratti raawwatus akkaan hammaatee jiraatu himan jiraattotni.
dabalata isaa xiiqii dhugaasaatu qindeeffate. Hidhattoonni mootummaa koloneeffataa wayyaanii aanota godina Gujii garaa garaa keessa maruun hawwan Oromoo kanneen erga labsiin yeroo muddamaa ilmaan Oromoo irratti rabsame as abbaan manaa isaanii butamuun manneen hidhaa beekamoo fi hin beekamnetti gidirfamaa jiranitti duuluun saaminsa irratti gaggeessuutti dabalaan meeshaa waraanaa abbaan manaa keessan dhoksan baasaa jechuun dhaananii mana hidhaattis ilmaan waliin guuraa jiraatu kan raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti man jiraatan godina Gujii dubbifne kun. Dubartoonni Oromoo danuunis godina Gujii magaalaa Nageellee Booranaatti hidhamuun daramaa jiraatu akkanatti raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti immoo dubbii isaanii eegalan. Godina Gujiitti jiraataan Haanaa Shaakkisoo haala bakkasii irraa odeeffatuuf bilbilaan dubbifne kun. Anis wanna haaluma jiru kanaan biyyarra baqanneetuma sigmataa mimmilifanneerra. Namoota keessa abbootiin yookiin beera'aayyu abbootiin mana isaanii hidhamnu jedhanii baqatanii jiranii miti. Warra akkasiisan beera akkasiisan maatii wanta hidhaguu jiranii jedhanii kaleessaa bilbilaa turan. Maal jedhanii hidhan warra kana jaarolii keessan abbaa manaa keessan fidaa jedhaniiti kasaanii warra maatii waliin hidhan. Akkuma caddisaniituma durillee nama caddisanii shakkuma isii nama osoo waa'een wannoon jedhinni sabumanni Oromootu dhalaa nama hidhaa osoo jiranu namoonni kun hidhamnu jedhanii warra jiratee deemee jira beekta. Namoota kana ammoo maatii isaanii beera isaanii fuudhanii hidhaarani. Amma kun kan inni ta'aa jiru godina Gujii Haanaa kam keessatti akkasumas immoo magaalaarra yoo ta'e magaalaa kamfaa keessaa akkasumas Oromoo godina Gujii guuraa jiran. Godina Gujii magaalaa Nageellee keessatti akkasumas godina Gujii magaalaa Harqalloo magaalaa Gannaalee keessatti. Warri kanaan dura hidhamanis immoo qaqqeetti mana deebi'an hin jiranidha. Namoonni godina Gujii irraa hidhaman ilaa ammaa namni deebi'ee galle takkayyuu hin jiru. Eessatti immoo bakki itti hidhamanii jiran quba qabdaa Namoonni hidhaman kun eskimatti kafakkeennaa fi aanarra hidhaman namoonni tokko biraa jiranii tokko immoo kan warri biraa fe'amanii jiran warri achi safanii jirani. Warri biraa fe'ame kun baay'inaan gara Zuwaayii kana allaagee kanatti fe'amanii jiran jedhee mootummaa yeroo tokko televizyiinaan beeksiseera. Yoo kanallee mattaawwaa tokko maxxanseera namoota keessa garuu namoonni dhabamanillee maqaan isaanii dhabamellee ni jira. Uummanni immoo namni tokko gaafachuu hin danda'u. Garanni itti godhe namni sun loonni beekame hin jirtu namoonni jiranii maqaa barsiisan illee jira namoonni keessa dhabame illee jira garuu eenyu irra gaafatan ogammaa wanni kana jedhame hin jiru. Dhumarratti aanotaa fi magaalota godina Gujii garaa garaa keessatti loltootni wayyaanee ilmaan Oromoo dararuutti kan muratanii jiran hawwan Oromoo abbootiin manaa irraa hidhamanii jiranittis roorrisaa jiraachuu fi meeshaa waraanaa abbaan manaa keessan hawwaalee jiru baasaa jechuunis. Ilmaan waliin hidhaatti guuraa jiraatu odeeffannoon gamasii arganne ni dhugoomsa. Xiiqin dhugaasaa waan qindeeffate qaba. Godina Wallagga Lixaatti jiraataan Haanaa Homaa haala bakkasii irraa odeeffannoo arganne kun akka jedhanitti magaalotaa fi haanota godina Wallagga Lixaa garaa garaa keessatti tarkaanfii ilaaleessaan hergamtoota wayyaanee irratti gootota ilmaan Oromoon fudhatamaa jiraatu dubbachuun maqaa hergamtoota wayyaanee tarkaanfiin irratti fudhatame jedhaniis dhayanii bakka tarkaanfiin irratti fudhatamee fi yoom akka irratti fudhatames akkanatti raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti himuun dubbii isaanii eegalan. Godina Wallagga Lixaatti jiraataan Haanaa Homaa haala bakkasii irraa odeeffatuuf bilbila. Dubbifne kun. Haanaa Homaa keessa sochiin jiru sochii guddaa jira kan aanaa aaruus kan gangiis itti dabaleenis ni kennama. Wanti guddaan jiru Haanaa Homaa keessa tarkaanfiin akkaataa itti fudhatamuu danda'u qaamni wal ijaaree socho'aa jiru jira. Inni wal ijaaree immoo akkaataa itti meeshaa waraanaa argatu ofiisaatiin maallaqa isaa akkaataa itti kuufatu deeggarsa akkaataa itti argatu tarkaanfii jaarmiyaa waraanaa ijaaree akkaataa sochii keessa galu qaba Haanaa Homaa jechuudha. Warbee Haanaa Homaa. Guyyaa dheengaddaa jechuudha. Poolisiin tokko halkan mucaa yeroo hundumaa fincila dhibbaa garbummaa waanneen jajjootu tuffatee balaaleffatee jiraatuun poolisiin itti aanaa jedhamu tokko waraananii amma rifeensa hospitaalaa Addis Ababaatti barreeffamee jiraatu Wallaggaatti. Eenyutu waraaname? Poolisiidha kan waraanamu kun eenyu kan waraaname? Qeerrootu waraane? Qeerroodha kan waraanne halkan poolisii itti aanaa jedhamu kaabbaa isaallee bukkee jiran jiru aanaa homaa hojjetaa ture amma kan jira jira qorataa beekaadha. Tarkaanfii irratti fudhatamee poolisii kanarra tarkaanfii fudhatamee yeroo ammaa barreeffamee fuudhanii deemanii jiru. Ijoolleen kun bakkee irra taa'anii tarkaanfii fudhatee eegalanii dubbifamaniiru. Haanaa Gangii keessaa yeroo ammaa kan jiru
namni guuttataa baabu jedhamu isa duukaa garoota nama 10 kan ta'an waajjira poolisii aanaa Hoomaatti guyyaa ayyaana irreechaa irratti namoonni dhuman gadda suuraan kan ka'e gadda gara magaalaatti ba'anii waan ta'aniif yeroo ammaa kana waajjira poolisii aanaa Hoomaatti namni gaafatu hin jiru. Beellii qoonqoon dararaan irraa itti ulfaatee dararamaa jira. Duraanii paartii koongireesii irraa Oromoo naaf akka bu'ee ture guutuudhaaf kun aanaa gangii keessa kanatu jira. Ana haaruu keessatti immoo ijoollota nama afur namni afur qabamanii amma duraa guddaa keessa jiru isaan keessaa tokko Balaayii jedhama. Maqaan isaa tokko Muljeetaa Dhoofa ogeessa kan albuudhaaf hin argiyaan haaruu keessatti hojjetaadha. Balaayii namni jedhamu kun akkuma kana gimbii irrattis qaamni tarkaanfii fudhatan eeggaddaa tooksii magaalaa irratti boombii darbamanii namni tokko poolisii keessaa madaa'ee akka jiru achirra kan jiran waa'ulli koonatti manni jiru. Walumaa gala haalli naannoo keenya jiru bifa qabsoo waraanaatti hidhannootti akkaataatti seennu tarkaanfiin adda addaas akkaataatti fudhatamu manni dhaamaa jira. Walumaa gala aanaa keenyaaf godina keenya keessatti jiru haalli ulfaataadha kan hin jirre kanatu jira. Deebee achuma aanaa Oromaa keessa immoo rakkinni guddaan jiru baajata mootummaa bara kana birrii miliyoona 59 kan ta'u kan inni hojiidhaaf baasii godhee kana keessaa maallaqa kun dhumee maallaqa marmaartuu irraa kan hafee kan tajaajilatti kenname hundisaa dhumee waajjirri kan keessa ol lolaa oolee namni dhuunfaa irratti birrii miliyoonii afur akka imamaa jira. Walumaa gala immoo teekinooloojiin isaanii qaroominni isaanii imaammanni isaanii Oromaa keessa kan jedhu hammamee sanni gumbifamaa akka jiru ifaa ta'uu isaa baree uummanni nuugaa kan jedhutti dhufee akkaataa qabsoo hidhannootti galu murteeffataa jira jechuudha. Maanguddoon Oromoo Obbo Mitikuu Jaallataa jedhaman kan umriin isaanii ganna 65 ga'u hidhattoota mootummaa koloneeffataa wayyaaneen sababa meeshaa waraanaa seeraan alaa gurgurta jedhuun 7 duraa namoota kan biroo 4 waliin qabamuun yeroo hammaattis dhaanichi garmaliin irratti raawwatamuun qaama saalaa isaanii irrattis qaruuraan bishaan goote irratti fannifamuun rakkoo hamaaf saaxilamanii jiraatuu isaanii kan nutti himan. Namni kun haanota godina Wallagga lixaa garaa garaa keessatti dargaggoonni wal ijaaruun meeshaa waraanaas maallaqa ofii isaaniin bitatanii gara qabsoo hidhannootti dabalamanii jiraatu isaanii akkas jechuun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti immoo dubbii isaanii golaban. Namoota qabanii hidhuudhaan isaan kaan meeshaa seeraan alaa daldaltuu jettee kan isheen qabdee erga dabsiin ba'ee gara namoota jiraatu mana hidhaa jira waajjira poolisii aanaa Hoomaa. Namootni kun erga yoomii askari isaan qabaman maqaa isaanii beektu laata? Isaan sana keessaa maqaa isaanii kaasuu hin danda'u namoota tokko duwwaadha kan inni maqaa isaa asirratti beeku. Maqaan isaa Obbo Mitikuu jedhama. Maqaa Obbo Mitikuu Jaallataa jedhama. Nama waggaa 65 jaarsa nama guddaadha. Nama hawaasa keessatti hojii hojjetanii jiraatanii fi meeshaalee seeraan alaa daldaltaa meeshaa waraanaa daldaltaa jechuudhaan qabanii erga hidhanii kun amma gara 7 arfaffaa dabarsanii jiru. Cinaan isaatti wantoota leetirii ayilaandii hidhanii achi qaayyaanii eegatti gurgurtee baasii irratti dhiphataa jiran kun waan keenya keessatti. Guyyaan sana kan isaan godhanii fakkeenyaaf aanaa Baalessaadii. Magaalaa Wanjoo jedhamtu irraa nama tokko qabanii fidanii namni qabamee dhufe sun meeshaa gurgurtaa fi filaashii gurgurtee 75 asitti halkan filaashiin Wanjoo keessaa dhukaa bulu sirri gurguree lafatti hin geesse fidanii gaafatanii achirratti jedhanii aanaa Hoomaa ganda Hagal Warsammaa nama jedhamu komaandoo isaanii tokko qabanii halkanuma sanammoo darbanii gaa Obbo Mitikuu Jaallataa kana qabanii naannoo aanaa Magindii jalatti kan argamtu. Ganda tokko deemanii achirraas nama biraa qabanii fidanii erga jiran namoota erga walitti guure waraana kan harka walitti guure waraanatti fide walitti qabee poolisiin qabu namni kan isinii dhee waraana waan ta'eef isin hiikuu hin dandeenyu qaamni isin to'ate komaandii waraana dhamdhata kanatti ittisaa jiru yeroo ammaa. Oduun har'aaf qindeeffanne haga kana.
Moraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti ilaalcha ittisaa argamsiisuu, tokkummaa saba Oromoo dhugoomsuuf daran dagaagsuu kan jedhuu fi akkasumas warraaqsa bilisummaa Oromoo biyya keessaa adeemsifamaa jiru irratti deeggarsa hawaasni Oromoo biyya hambaa jiraatu taasisuu danda'u waaltessuu kan jedhu irratti dhiyeenya kana koorri Oromoo Leadership Convention jedhamu Ameerikaa Atilaantaa kutaa Joorjiyaa keessatti adeemsifamuun isaa ni yaadatama. Korri kun xumuramee haa jiraatu malee bifa korri kun ittiin qindeeffame wixinee kora sana irratti dhiyaatee fi itti ba'umsa isaa irratti kan xiyyeeffatu yaadotni wal falmisiisaan adeemsifamaa jiraachuun isaa ifaadha. Nus dhimma kanarratti dhaggeeffattootni keenya yaada wayya'aa fi odeeffannoo bal'aa akka argataniif jecha nama kora kanarratti afeeramanii irratti hirmaataa turan Dr. Gizaachoo Teessoo waliin gaaffiif deebii taasifnee jirra. Qophiin keenya waltajjii maree har'aas isa kan of keessatti qabata. Kan haasofsiises an odaa sabaatii itti dhiyaadha. Dr. Gizaachoo Teessoo afeerraa keenya simattanii haala yeroo irratti hubannoo keessan dhaggeeffattoota keenyaaf qooduuf dhiyaachuu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatiin jaboon isin galatoomfadha. Galatooma isinillee kanatti yaadanii yaada koo nagaafachuuf qophooftanii waan kana saba keenyaaf ibsuuf yaaluun keessan galata guddaa qabdu ulfaadhaan jedhan. Haa ta'u egaa gaaffiif deebii qophii waltajjii marii keenya guyyaa har'aa keessatti bal'inaan kan irratti xiyyeeffannu dammaqiinsaaf sochiin hawaasni Oromoo biyya hambaa keessa jiraatanii qabsoo bilisummaa Oromoo irratti bu'aa akkamii argamsiisaa jira sara jedhu irratti yoo ta'u itti dabalataan ammoo Oromoo Leadership Convention jechuun kora Atilaantaa irratti dhiyeenya kana gaggeeffame irratti ta'a. Haa ta'uutii mee dammaqiinsiif sochiin hawaasni Oromoo biyya hambaa keessatti taasisaa jiran kun warraaqsa bilisummaa Oromoo biyya keessa adeemsifamaa jiru irratti bu'aa akkamii qabaataa jira? Jabin akkamii yookaan laafin akkamiitus argamaa jira isa jedhu irraa kaanu inni kun akka hubannoo keessaniitti maal fakkaata? Akka nani hubadhetti beektonni fi ogeeyyoonni ilmaan Oromoo biyya addaa jiran biyya alaa jiran kuni yeroo adda addaa fi qabxii adda addaa irratti dhimma Oromoo irratti hundaa'ee waan gaggeessan gargaaraa cimaa ta'eetu natti mul'ata. Akka nani ilaalutti keessumaa akka uummanni hubannoo tokko qabatu akka uummanni waa'ee dhimma adda addaa irratti mari'atu gadi baasanii ibsuudhaan beektotaaf feeranii dubbachuudhaan hiriira nagaa bahanii sagalee isaanii biyya lafa irratti dhageessisuudhaan mootummoota adda addaa fi dhaabbolee adda addaa hawwatanii rakkina uummata keenyaa biyya lafa irratti beeksisuudhaan gahee guddaa taphataniiru. Akkasumattis gara fuulduraattis akkasumatti kana caalaa itti fufuu jedheetanii yaada akkan ilaalutti gargaaraa guddaadha. Gargaarsa saba keenyaaf waan guddaa godhe natti fakkaata akkan ilaalutti. Tole haa ta'u akkuma beekamu dhiyeenya kana jechuunis gaafa sadaasa 11-13 bara 2016 korri Oromoo Leadership Convention jedhamu biyya Ameerikaa Atilaantaa Joorjiyaatti gaggeeffamee ture. Isinis ammoo hirmaattota korichaa keessaa tokko akka taatan odeeffannoon arganne ni mul'isa. Mee isin dhuguma kora sana irratti hirmaattanii turtanii? Isa kana dhaggeeffattoota keenyaaf osoo ibsitanii. Ani irratti hirmaadheera. Dokumentoota irratti mari'atamee fi dhimmoota irratti mari'atame hundumasaa argeera. Irraas qooda fudhadheera. Danda'ametti waan hunda ilaaluu yaaleera. Haa ta'u affeeramee tan hin deeme akka ogeessa tokkootti. Akka piroofeeshinaalii tokkootti jedhaniitiin affeeranii akkasittiinan irraa qooda fudhadha jechuudha. Egaa barbaachisummaan kora kanaa akka qindeessitoota korichaan dubbatamaa turetti tokkoffaa waa'ee egeree Oromoo Oromiyaa irratti ilaalchi hiitaan mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti akka argamu taasisu. Lammaffaan tokkummaa Oromoo mirkaneessuu fi daran dagaagsuu. Sadaffaan ammoo hawaasni Oromoo biyya hambaa jiraatu bifa inni ittiin warraaqsa bilisummaa Oromoo biyya keessatti adeemsifamaa jiru utubuu danda'u mijeessuu kan jedhudha. Mee osoo adeemsa kora sanaa irratti hin xiyyeeffatin dura qabxilee armaan olii sadan argamsiisuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromootiif hagam barbaachisaadha jettu? Akkan ani ilaalutti bu'aa qaba garuu akkaataan itti waan kana fiduu yaalametu xinnoo hanqina qaba natti fakkaata malee. Waan akkasii waan gaarii gochuun yeroo hundumaayyuu
umata oromof waan bu'aa qabudha akka hawwii keenyaatti garuu waan hawaasummaa kana keessatti keessumaa rakkina hawaasa keessa jiru tokko furmaatan fida jettee hewwaa deemtu dhibbaa dhibbatti furmaata fiduu ni hin dadhabdata inumaayyuummoo furmaatan fida jettee ittumaa'u daran rakkoon biraa fiduullee hin danda'ama jechuudha. Tole egaa akkan hubadhetti yaadi keessanii qabxiilee sana sadan dhugoomsuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromootiif barbaachisaa ta'ee osoo jiru akkaataan itti wanta kana abuuruuf itti deemame sun immoo rakkoo qabaachuu danda'a ture jechuu keessaniin se'a. Tole haa ta'uuti kabiroon isin kora kanarratti hirmaattanii jirtu yeroo itti hirmaachuuf turtanii akka itti isin kora kana abdattanii deemtaniif wanti isin achi geessanii argitan hagamuu wal simate itti dabalataan ammoo. Ajandaaleen kora kanarratti dhiyaatan hagam dhugaa saba Oromoof sirna koloneeffataa Impaayera Itoophiyaa giddu gala godhate hagam ilaalcha qabsoo bilisummaa Oromoo haqa saba Oromoof akkasumas immoo dhugaa har'a lafarra jiru irratti bu'uureffate walumaa galatti akkamiin argitan? Akkan ani affeeramitti waan akkasii irratti affeeramteettaa waan jedhu malee qabxiin irratti dubbannuuf deemnu kun beekamaa hin turre. Hin beeksifnes akkan argatti keessumaa gaa dookumentiin adda addaa dhiyaateera dookumentii sana keessaa waa'ee chaartara irbuu waan jedhu sanadha. Akkaataa dhiyaate sun inni itti barreeffame sun achii gadi dhufe jechuudha dubbiin kun saba keessaa ol ka'ee irratti mari'atame gadi dhufe jechuudha namoota kana waan kana yaadaniin ekspertiis haa ta'u. Beektota sanaan qophaa'ee gadi dhufee kanarratti mari'adhaa'edha. Suni jechuun gaafa chaartarri suni namni biraa qopheessee kanarratti mari'adhaa jedhu hamma ta'ee sadarkaalee jiran keessaa uummanni qoodarraa fudhatu hirmaannaa uummataarraa jalqabarraa bu'uurarraa kaasee otoo hin ta'in uummanni irratti mari'achaa jiru akka waan gadi dhufeetti gubbaadhaa kanarratti dubbadhaa jedhanii waan gadi dhufedha. Keessumaa. Nuti kanaan dura waa'ee master pilaanii tokko irratti waan nuti master pilaanii Finfinnee kana asteenyee achitti uummata keenyatti himaa turre an uummata keenyaaf barsiisaa turre jira ture hamma ta'e jechuudha. Egaa qabxii akkasiifaa fidanii kanarratti mari'adhaa han jedhutu jira ture achi keessa akka irratti mari'anne sanatti jechuudha. Inni kunifaa maaliif barbaachisaan jedhu gungummiin jira ture. Akkamittiin nuti mirga keenya dabarsinee mirga hedduu nama yaaddessu namaaf kenninee alagaaf kenninee yookaan mootota nu keessa qubataniif mirga hansaanii eegnee jireenya keenya gaaffii jala galchina kan jedhu kana dhagaa amma wanniin kun dhugumatti murtii hin taane. Gara sanatti ni deemna ammas immoo qabxiilee achi keessatti. Wal falmisiisaa ta'an tokko tokko isiniif dhiyeessan isinis yaada irratti ilaachaa deemtu akkasumas immoo kan dabalataa yoo jiraates immoo irratti ilaattu. Egaa akkuma beekamu wixinee dhiyaate sana keessaa tokko bu'uura chaartara Oromoo ta'uu danda'a jedhamee kan dhiyaatee fi waa'ee egeree Oromoo fi Oromiyaa irratti kan xiyyeeffatu ture. Mee isa kana haga tokko gadi bu'iinsaan yoo ilaalle qabxiin tokko waa'ee afaan hojii magaalaalee Oromiyaati. Waa'ee kanaa ilaalchisee wixineen sun maal jedha ture? Yaadichas. Hagam deeggartu isin akka nama haqa Oromoo falmuu tokkootti? Hayyee siin dubbisaa asirraa waan inni jedhu. Tole. Yoon dubbise maal sitti fakkaata? Fuula sadaffaarra. Dhimma bulchiisaaf jecha bulchiisonni magaalaa haala qabatamaa naannoo isaanii fedhaa fi filannoo uummata magaala isaanii akkasumas baasii kanaan wal qabatee jiru ilaalcha keessa galchuudhaan. Afaan hojiidhaaf ni ta'a jedhanii fayyadamuu ni danda'u jedha. Egaa kun gabaabumatti afaan isaanii afaan ittiin magaala bulchan sana filachuu hin danda'u filachuuf mirga qabuu kan jedhuudha. Tokko labsiin mootummaawwan TPLF baase suni wajjini wal fakkaata tokko kana na yaadadha waa'ee master pilaanii sanaa fi bulchiisota magaalaa sanarratti mormee miidiyaa adda addaa irratti marii adda addaa irratti godhamu sanarratti dura dhaabbannee falmaa turre jechuudha. Isa kana isa gamatti falminu sana akkamittiin nu keessatti dhufee yaada wal falmisiisa akkasii jibbinu kana maaliif kun keessa galeera raataa hin jedhu. Maalii ani dhugumatti kun
murti tawudi sunsa already wa murta e sera tawudi sunsa wa nagamachi kanarata kala mafammo dalli oromo tokko akamittin kada wirratti barre se fida mali ni anje sanan na yadde se mali fi gafa magalunni kinya lafni oromo ala gambulchame afana laga dubbate ada alaga dubbatu magali sun gafa ballato akamagala timratamu akamagala warrakani timratamu magalunni kenya unu kesetti akakolone fatatti wa bal baballacha deman lafa kenya ada kenya namenya kenya balle sademu genocide manurratti gaggesu duuga sanyi nurratti gaggesu chur ada kenya dabamsi isa sana ak addat ilalu mali dabani da akasumatti cal jette ruma mirga isani le mirga unu sabab sabna minu kesa jirulle isani ville mirga sani egu kamna isa kofano tonte nuti jiranne tu mirga sani engnamo nuti banne tu mirga sani engna hala jirenya kenya ga fija lagashu attam tinkana fudanne ufi kenya nuti barrese na dalli oromo to kotta tin barrese kanje du sanan ega isin isa katti dabaltani ibsitanii fi magaalaaleen oromiyaa guguddoon hedduuniyyuu kan irra jireessaan oromoon keessa jiraatuu fi afaan oromoo aadaa oromoo calaqqisiisu miti. Egaa inni kuni wixinee dhiyaate sana keessatti magaalaaleen oromiyaa afaan jiraattotni magaalaa sun murteeffataniin afaan hojii godhachuu ni danda'u kan jedhudha ijoonsa. Isa kana akkamittiin negoshieshiniif dhiyeessa isa jedhudha jechuudha yaadi keessan akkan hubadhetti. Ka attamitti mariitti dhiyeessitati jireenya kee waan si balleessu tokko kootaati kunu akkasan si ni godha jedhanii dhumayyuu waan akkasii kana booda dookumentiin kun uummatatti gadi ba'a. Uummatatti gadi ba'ee diinnis firris hin arga jechuudha. Waanuma akkasii kana iyyuu waanuma mariitti yaaddee irratti dhiyeessitu miti maaliifi. Kuni waan wajjiniin jiraachuun waan biraadha lafa kee. Qe'ee kee irratti wajjiniin akka isaan jiraatan. Wajjiniin illee afaan isaanii akka itti gargaaraman gochuun waan biraadha. Garuu bulchiisa isaafi afaan bulchiisa aadaa sana haala isaaniif mijatutti qofa boote keessaa galta ta'e badiinsa keenyadha. Maal jechuudha gaafa kuni daangaa dhabe namni daangaa malee nurratti yaa'ee qabeenya keenyaaf lafa keenyaaf waan hunda keenya hawwatu isa akka banaa ta'uun keenya. Unuuf nageenya keenyatti haala badaadha. Waan akkasii ilmi Oromoo tokko yaaduu irra jiru waanan kana miidiyaa adda addaatti dubbachuu barbaadu yoo hamma danda'ametti uummata keenyaan waan akkasii karaa biraa yoo dhufelle akka tokko hin fudhanne. Akka dhalli Oromoo tokko kana dura dhaabbatu ofiisaa yaadee ofirratti fiduurrayyuu jedhetanii nama waan kana yaada'ani. Tole haa ta'u gaa dhimmi biroonni komachiisaa ta'ee dubbatamaa jiru keessaa inni tokko. Harshama yookaan dookumentii waa'ee qabeenya lafaa fi mirga abbaa qabeenyaa irratti dhiyaatedha. Achuma irratti ani qabxii tokko qabxiin arge yoo jiraate waa'ee lafaa irratti xiyyeeffachuudhaan wixinee kana keessatti akka ibsametti seerri bulchiinsaaf itti gargaarumsa lafaa waliigaltee uummattoota Itoophiyaa waliin godhamu irrattis akka irkatu qabxiin achi irratti tuqamee jira. Qeeqa yaada wixinichaa irratti hundaa'uun dhiyaachaa jiran keessaa tokkos waa'ee kana irratti hundaa'uudhaan wixineen kun ammumayyuu waa'ee egeree impaayiritti kan murteessedha jechuudhaan dhagaama. Inni kun dhagaama. Uummattoota Itoophiyaa biroo waliin ni murtaa'a yookaan kan murtaa'u irratti akka hirkatu godhee dhiyeessuunsa waa'ee impaayira Itoophiyaa sana jiraachisuu yookaan waanta akkasii wajjin kan wal qabatu jedhanii kan qeeqanii jiru. Inni kun akkamitti isinitti mul'ate yookaan akkamitti yaaddan? Ani. Lafa Oromoo irratti namni biraan mari'achuuf mirga hin kenninu. Garuu isumayyuu ta'ee eenyutu mirga kana nuu kenne nuti. Ammala akkaataa itti wal geenye kanarratti waamamneeti affeeramneeti argamne malee sabni Oromoo isin dhaqaa nuu dubbadhaa jedhee nuu murteessee hin dhufne. Kanarratti waan akkasii kanarratti murtii akkasii dabarsuutti yookaan yaada wal fakkaatu kanarratti. Uummatatti gadi baasuu jechuun mirga hin qabne yookaan waan hojjechuu dandeenye tokko irratti mirga saba Oromoo irratti dubbanne jechuudha. Egaa haaluma kanaatiin namootni barbaachisummaa kora kanaa irratti hundaa'uun karaa marsaalee hawaasummaa garaagaraa yaada isaanii kennaa turan tokko tokko akka jedhanitti korri kun egereen Oromoo fi Oromiyaa akkam ta'uu qaba kan jedhu irratti xiyyeeffachuu caalaa
akkamin sirna ummata keenya kana lafarraa duwwaa jiru kana ofirraa kuffisuu dandeenya isa jedhu irratti xiyyeeffachuu malee ummatni biyya keessaas kan jechaa jiru nu hidhachiisaa yaada jedhudha. Kanaaf kan dursuu malee akkamiin ummata.